Ana baagootii dagadhee isa ormaa hin fudhadhu. Oromoof nagaatu dursa nageenya keessan hin dagadhu. Lammii koo yaa Oromoo lammii koo gaafa mararree ona murtoo guututti dachee bakar waareetitti baga ijaa wal agarree. Nama lafee keenya nu cabse, nama dhiiga keenya nu roobse, nama ongee nutti fidee ardaa jilaa keenya gogse, nama beekaa nurraa fixee dinqaaf boroo keenya oolse. Nama rabbii nu abaarre, nama abaarramaa siigaan isaa kabajaan masaraa mootummaa keessatti akkamiin ijaarrama? Egaa nama lafee keenya nu cabse, nama dhiiga keenya nu roobse, nama lafee keenya nu cabse, nama dhiiga keenya nu roobse. Nama lafee keenya nu cabse, nama dhiiga keenya nu roobse, nama okkee nutti fide ardaa jilaa keenya gogse, nama beekaa nurraa fide. Nama beekaa nurraa fidee dinqaaf boroo keenya oolse, nama rabbii nu abaare, nama abaarramaa siidaan isaa kabajaan masaraa mootummaa keessatti akkamiin ijaarrama? Mootummaan nuti beeknu, mootummaan uummataa roorroo sabaa fi lammii gadi baasee dubbata. Inni kan keenya adda aangoo ofiif gadoodha. Siidaa shoroo keessaa ijaaree akka jartuuf masgiidatti guyyaan itti sagada. Andoodee mataa diimaa suufii mataa qoraatti yartuu waan ofiin beekne isa ormaaf maraatti. Andoodee mataa diimaa suufii mataa qoraatti yartuu waan ofiin beekne isa ormaaf gadooddi. Jedhee geerrara akaakayyuun koo inni kalee har'as foolitu natti ba'am sanyii goobanaan dhale. Hin beektuu siif muuree waan goobanaan an jedhanii. Hin beektuu ree siif himuu waan goobanaan an jedhanii. Goobanaa abbaa xiqquu hodeeyin yibisaa'u xinfiim limdinooyi yiqinaaw lesa'u ከሸዋስ ከሱዳን የመራው አርበኛ ጎበና አባ ጢጉ እዚህ አርፎተኛ ጀዳኒትን ቆስኔሬ ያበተኒ ደደብናኒ አከ ፈርደ ዱሎሜ ሱሚidhan ajjeefame sarbaajii dumbulloo lamaaf boolla du'aa kaayyame. Otoo ormaaf daaddifattuu lammii kee irraanfattee jarri ati gadooda fi turte hudduu qullaa si awwaalte. Asii olayyaa maaf jetta ati akka bishaan gaayyaa nu kabaji yaa nama naa yoo nu kabajje siif wayyaa. Otoo baalchaa saafee jiruu gooftaan xaaliyaanotaa otoo bakar waaree jiruu irraa galti nafxanyootaa namicha mana farsootiin baaneef siidaa gootaa ijaartaa. Otoo baalchaa saafoo jiruu gooftaan xaaliyaanotaa otoo baalchaa saafoo jiruu gooftaan xaaliyaanotaa otoo bakar waaree jiruu irraa galchi nafxanyootaa namicha mana farsootiin baaneef siidaa gootaa ijaartaa. Jaalattanis jettanis jarri kunuuf diina gumaa irraa qabna xanyaa qaamni qoreetti dhiiroo akkamiin dammaramna. Fuuldurri keenya ifaa fuuldurri keenya badhaadhaa waan baay'eedha akeektu foolmuraan irree fuuldurri
fuuldurri keenya ifaa fuuldurri keenya badhaadhaa waan baay'eedha akeektu foormulaan herreega keessanii siidaa Minilik taatu malee ishii Bakarwaaree kana takka dhaabuun beektu. Waliin galuun dandeenyu waliin ta'aa jiru barri Oromoon kubbaa ta'ee ati caammaa taatu hin jiru. Otoo nuti sina baarin marga jiidhaa qabannee Abdaariif tulluutti baanee malkaa cinaa dhaabbannee otoo nuti dubbatin jecha gaddaa fi ammeenyaa eebbisnee magarsuu qofa miti abaarrees goskuu danyeenya. Waan ayyaantuun goobanaa godhe mee itti hubadhaa ilaala Oromoo garaan fayyaa Rabbi eebba qofa miti abaarsa yurraa qeebala. Baga duute yaa abbaa koo yaa abbaa koo yaa abbittii koo. Baga abbaa koo yaa abbaa koo yaa abbittii koo. Otoo qullaa hin kaatinii otoo qullaa hin kaatinii otoo qunnaa hin baatinii otoo goobana hin dhufinii otoo beelli hin bu'inii. Baga duute yaa abbaa koo yaa abbaa koo yaa abbittii koo jedhee too sina baarreere abbaan koo abbichuun koo. Waliin abaarruufi malee hin dubbadhuufi malee waan hedduun garaa qaba. Qarshiin Minilikiif siidaa dhaabu isa calanqoo kanaaf ibsaa galchuu akkamitti maan dhadhaba. Waliin abaarruufi malee hin dubbadhuufi malee waan hedduun garaa qaba. Qarshiin Minilikiif siidaa dhaabu kan calaqoof ibsaa galchuu akkamittiin dhadhaba. Keenya. Ilmi keenya inni olii ilmi keenya inni guddaa ilmi keenya inni hangafaa ilmi keenya inni guddaa otoo asitti nyaatu lafa ilmaan Bakarwaaree Minilik bineensa lagaaf siidaa warqii ijaare. Otoo kana hunda beeknuu sina baarru yaa turu Oromoodhaaf qomni tokko qomni quba caalu jiru. Jennee afaan qabannee ushururuusiin jechaa kinoo arraansi geenye qomaaf dugdatti si baachaa otoo irbuu sirraa qabnu amaanaa irraanfattee afaan nuti hin beekne dhuftee mangaamoo mangaagaa jette. Namana girrisaas taanu mangaa ni beekna keenya ishii kaan mana hidhaati ishiin kaan karwarraa qabnee masaraa keenya. Girrisaas taatu mangaa ni beekna humna keenya ishii kaan karumarraa ishiin kaan mana hidhaati qabnee masaraa keenya. Ni degatte yaana manaa yoo girrisaan jettu ati Bakarwaareen nu dhalchee caammaa nuuree nu feessuma orfoo jiroo akaakilee nu ilmaan goototaati. Mee dhugaanatti himaa mee dhugaanatti dubbadha adaraa keessa yaa biraa wannummaan akka awwaannisaa girrisaan biraa jira. Namni awwaannisan to'anne qamadii garbuu baaleedha qeerroo miliyoona 6 akkamiin girrisaa jedha. Gameessa garaan jabaa gadhee garaa cillaatti dullattiin du'a barbaadde okaa jilba ishii ga'uu ol utaaltee tooduuti. Otoo beektanuu dhugaa sabaa dhiigaf lafee itti dhume kamanyi Gondoriif qabdan fugun geenyan maaf dhume. Bakka gareen hin jettu yoo barbaaddan girrisa nuti bakka dhugaa jirra muka baal'aan qabnetti deemati of fannisa. Madaa keenya nu looqina nurraa baraa jaalala Oromoo fila diinoofes akkuma diinatti taala. Aduu warri kaabinee inni fugubiin gamana amma irreega ida'uu firrisuu 300 hin bittu siidaa abbaa keetiitiif godambaa hin ijaartu. Aduu warri kaabinee inni fugubiin gamana amma irreega hirrisuu fida'uu 300 hin bittu siidaa abbaa keetiitiif godambaa hin ijaartu. Ati yoo yaa daldala ati yoo yaa hojjeta lafee haadha keetii dhiiga abbaa keetii raammuuf antuunni itti galee rirribni maaliif nyaata?
walitti baasi qarshii ijaarsisiisiidha abboota keetii ormi baandaa farsoo xaasadhaan dhuguu goota Itoophiyaa jetti. Sanummoo yeroo kana yeroo bineensi nu nyaate bineensi Afrikaa bahaa ol qabamee faarfamu yeroo siidaan isaa kabajaadhaan masaraa mootummaa keessatti warqiidhaan ijaaramu siidaan abbaa kiyyaa lafeen abbaa kiyyaa inni calanqoo jiru maaliif kan dagatamu? Abbootiin keenya durii inni durii kan qaataa leenca ajjeesee fidee mirgaan galee dhaadata. Jala deemtuun Minilik shubbistuun naftannoota ayyoo arma muree goota jedhee faarfata. Otoo diinni nu qorkuu otoo alagaan nu ceebba'uu summii nutti biifaa kaayyoon magarsaa barii mul'anni Ahmad Muusaa dukkana keessaa ifaa. Dhiiroo garuu abalu akkana godhee jinnichi akkas godhee cinaa teenyeen komannu yoo isaan Minilik warqiidhaan ijaarrani nuti immoo Baqarwaaree Daayimandii yaa dhaabnu. Kennaa waan harkaa qabdanii dungulloof shilingii jedhina ammatti baankiin naftanyaarra waan eegina. Kennaa waan harkaa qabdanii dungulloof shilingii jedhina ammatti baankiin kan hormaati naftanyaarra waan eegina. Ni dandeenya ni goona wal qabannee eegalla godambaa wareegamtoota ammoo dhaabnee galla. Barris waan hedduu fida waan baay'eedha agarra bara garee hokkanaa siidaa Baqarwaaree siidaa Daaddasaa Birruu masaraatti ijaarra. Galatoomaa ulfaadhaa sinan jaaladha. Hamilee siniif gadi jedheera ka'anoo nageenya narraa fudhadha. Fedhii foonii maaloo kan hin qabnu keenya nageenyatu nuuf badhaadha. Otoo cabbiin nutti roobuu qabbanaaf yandoo dandeenye akka diinaf miti yaa Oromoo akka diinaf miti yaa lammii rabbi jennaan as geenye. Bara hedduuf nu acuucaa boquu keenya nu cabsanii nuti Oromoo saba guddaa karaa irraa nu maqsanii. Gurraacha koo Oromoo koo ilma Afrikaa sanyii goota danqaraadhaan si kuffisuuf diinni kan kee kuftee naftu hunduma kaata. Arra calanqoon jira kaa calanqoo lafa seenaa bakka gadaan Oromoodhaa yeroo dhumaaf itti cabe bakka lafeen keenya harca'ee seenan dhugaa itti dabe iddoo caamman itti dhiige lafa dhaloonni itti of dhabe. Dhufneerra kaa yaa calanqoo lafa xiiqii dachee dhiigaa maal balleesse afran qalloo maal balleesse Baqarwaaree nutti himi seenaa dhugaa. Inta'u jettanii diddanii diina garaa gubdanii eenyummaa Oromummaa dhiiga keessaniin tiksitanii. Inni kaleessa nu cabse diina da'oo godhatee du'a gootallee dhabee summii farsoon boqate. Warri siidaan dhaabbateef kuni gantuu miti akka namaa eenyummaan Oromummaatu dhiiga isaaniitiin madaalama. Yoo nagattanii baqattanii qabeenya keessaniif dachee yookiin yooma Oromootti duultan akka sanyii goobana daachee dhugaattu afran qalloo gudeeda Oromoo sin dhalche. Waan goobanaan Oromoo godhe waan Oromoon goobanaa godhe gaafadhaa warra bichuu warra leeqaana qabdee warra jimmaaf dindichuu gaafadhaa warra asoosaa warra shanan gibee warra Minilik itti duulee gaafadhaa warra shanan gibee warra Minilik itti duulee malaa fakkaatan dhibee. Gaafadhaa afran qalloo ilmaan iddoo fi umbanaa wartee sikkoo fi mandoo warra gibeen gamanaa gaafadhaa warra salaalee warra torban ashee kan goobanaan horii saamee Minilikiif kennaa gashee gaafadhaa warra guraagee warra soddoo fi dandii waan Minilik yoo ka'e hundumtuu madaa qabdi.
egaa nama lafee keenya nu cabse nama dhiiga keenya nu roobse nama lafee keenya nu cabse nama dhiiga keenya nu roobse